Dheebuma akkana jiru suniitu, dheebuma akkana tuqe suniitu saricha kana akkana godhaa miirtee kophee siif bishaan waraabdee ogguu ol baatee obaafte. Sababaa saricha sun obaasuutiin Rabbiin isii araaramee jannata kanne. Mee gallala bar, niyyaan yoo nama tolte dalagaa xiqqoo feetee guddate. Yoo niyyaan namaa badde, haa dachii fi samii tana jidduullee dalagaan tee guuttuu haajaa itti hin qabu Rabbiin, haajaa takkallee. Tanaaf obboleessa kiyya, dakhalat imra'atun innaar fi hirratin habasataha laa hiya at'amataha walaa hiya tarakataha ta'kulu min khashaashil ardi. Mee gallala, intaloon kaatee bashoo hiitee ibidda jahannam seente intala islaamaati, intala islaamaati. Bashoo sun gadi hin lakkifne, ka silaa hoosa dachiidhaa nyaattu lala. Intalti sun ibidda jahannam seente, salaanni isii ka isiin hin fayyadin waa takka illee. Mee gallala. Tanaaf wallaahu ja'ala wallaahu jalla wa'ala, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa muttasifun bil habdi wal karam. Rabbiin haajaan qabu ibaadaa teenya, haajaan qabu. Wanni Rabbiin laalu eeysa laala? Qalbii teenya laala, niyyaa teenya jechuudha. Innama la'amaalu bin niyyaati laala. Innama la'amaalu bin niyyaati. Haa tollu niyyaa, haa dhiifnu ofirraa riyaa, haa dhiifnu akka balu na dubbatan janii. Dhiisi tana birraa, ati gaarii dalagi, Rabbummaan haa na dubbatu jii, seenaan ifiifuu si katabdu seenaan. Ammoo ati dubbii yoo barbaadde, wallaahi sawaabni kee dubbii takkittii tanaa beeka. Jannata Rabbii irraa homaa agartu, dalagaa teetiin ibidda jahannam seentaa beeka. Tanaaf yoo Rabbi nama dubbatee gaariidha. Rabbi yoo nama dubbate gaariidha. Niyyaa teenya haa tolfannu, niyyaa teenya haa bereeffannu, obboleeyyan keenya. Haa wal taanu, tokko taanee haa yaanu. Lala. Yadullaahi maal jamaa, waan fedhe yoo dhabne, yoo tokkummaa qabaanne Rabbi irraa harkanne beeka. Rabbiin nama tokko ta'e hojii jira bar. Inna Ibraahima kaana ummaa. Maaliif Ibraahim mataa isaatiin ummata jedhe? Li'annahu waafaqa sunna, waafaqa al-haqqa. Ahla sunnati wal jamaa jechuun eenyu? Man waafaqa sunna, man waafaqa.